Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tolegaa arras deebinee dhufnee jirra. Barnoota herregaa kutaa 8ffaa boqonnaa 3 mata duree himoota walqixaa fi himoota wal caalmaa sararaawaa jedhu kan ibsa isiniif godhu isarratti. Egaa mee mata duree himoota walqixaa fi himoota wal caalmaa sararaawaa jedhu kana jalatti qarxiiwwan afran koordineetii diriiroo kan jedhu haa ilaallu. Qarxiiwwan afran koordineetii diriiroo yeroo jedhu mee dura hiikkoon 3 takka maal jedha hiikoo kana haa ilaallu. Siiqeewwan sirna koordineetii lamaan diriiroo lakkoofsaa bakka 4tti qoodu. Qoqqoodamni diriiroo kunis qarxiiwwan jedhama. Isaanis qarxii 1ffaa, qarxii 2ffaa, qarxii 3ffaa fi qarxii 4ffaa jedhamanii addaan qoqqoodamuu jechuudha. Kana jechuun gaa asirratti siiqeewwan sirna koordineetii kuniin yeroo jennu siiqeewwan sirna koordineetii kunis lamaatu jira. Kana yeroo jennu xaadhaa fi yaadha siiqqeewwan jiranii. Isa olee kanaan siiqqee yaa jennaa. Isa dalga deemu kanaan ammoo siiqqee xaa jennaani. Egaa jidduun bakki immoo isaan lamaan itti wal qaxxaamaran tun 0dha. Asirraa kaanee gara xaarra gara harka mirgaatti yeroo deemnu poozitiiviidha. Poozitiivii lakkoofna. Ammallee handhuura kanarraa kaanee gara oliitti gaafa ol adeemnu gara oliitti yeroo ol adeemnu poozitiivii lakkoofna. Handhuurarraa kaanee mallee gara harka bitaatti yeroo deemnu negatiivii lakkoofna. Asirraan gara gadiitti handhuurarraa kaanee gaafa gad deemnu negatiiva takka, negatiiva 2, negatiiva 3 jenneeti akkasiin lakkaawaa deemnaa jechuudha. Egaa amma xaa fi yaan kan nuti agarru kuni inni ol deemu yaadha. Inni dalga deemu immoo xaadhaa. Sararri lamaan kun wal qaxxaamuree diriiroo yookiin bakkee irratti waan irra kaafame san waraqaa haa ta'u, bilaakboordii haa ta'u, bakka 4tti addaan qoodee jira jechuudha. Bakka 4tti addaan qooduun kunis qoqqoodaminsi kunis qarxii jedhama jechuudha. As keessatti yoo ilaalle qarxii 1ffaa jennaan bakka kanatti. Asitti ammoo qarxii 2ffaa jennaan. Kanaas lakkoofsa roomaaniitiin bakka buufna qarxii 2ffaa. As keessatti immoo qarxii 3ffaa jennaa jechuudha. Asittis roomaan nambar 3 barreessina. Asitti ammoo qarxii 4ffaa jennaa jechuudha. Bakka kana keessatti qarxii 4ffaa jennaa. Akka kanatti siiqqeewwan kun lameen diriiroo kana bakka 4tti addaan qoodee jira. Egaa qoqqoodamsi kunis maal jennaani? Qarxiiwwan sirna koordineetii jennaani. Asirratti hubadhu koordineetonni qarxiiwwan kennaman keessa mallattoolee armaan gadii qabu ja'a. Koordineetonni kunis eega siiqqeewwan lamaan kanaan eega addaan qoodamanii siiqqee xaa fi yaa jennu kanaan eega addaan qoodamanii maal agarsiisanii? Qarxiiwwan keessatti argaman san keessatti mallattoowwan garaagaraa agarsiisanii jedha. Mee haa ilaallu qarxiiwwan keessatti argaman san keessatti mallattoowwan akkamii agarsiisan kan jiru yoo ilaalle asiin inni ol deemu kun yaadha jennee tolegaa inni asiin ol deemu yaa jennee inni asiin ammoo dalga deemu kun xaadha jennee. Egaa asirraa yoo ilaallu mee haa ilaallu. Asirraan yoonii fi karaa harka mirgaa deemnu poozitiiva lakkoofna jennee xaan kun poozitiiva takka, poozitiiva 2, poozitiiva 3 jennee itti fufaa jechuudha. Asiyyuu ol deemnillee yaan takka 2, 3 jee itti fufaa jechuudha.
Asiin dalga yoo deemne garuu xaan negatiiva takka, negatiiva lama, negatiiva sadii jee itti fufaa jechuudha. Xaarratti itti fufu. Akkasumallee asiin yoo gad adeemnu negatiiva takka yaarratti negatiiva lama, negatiiva sadii jee itti fufaa jechuu yaanis asiin. As keessatti gaamma yoo tuqaa ta'e tokkoon nuu kennama bakka sanatti jenne tuqaan kun fageenyi inni xaa irraa qabuu fi fageenya yaa irraa qabu qabaa jechuudha. Asirraa yoonii fi akkanatti ol adeemne fageenya inni xaa irraa qabu bakka yaa irratti argamu. Yoonii fi bakki kun sadi taate amma bakki kun yoo sadi taate asiin yaan handhuura kanarraa ka'ee akkanatti yeroo ol deemu tarmii sadi adeeme jenna. Sadi adeeme asirraan tuqaa kana bira ga'uudhaaf akkanatti tuqaa as jirtu kana tuqaa baadha yoo jenne handhuurarraa ka'ee gara xaatti yoo adeemu lama yoo adeeme bakka kanatti tuqaan argamu kun gaafa dubbifannu 2,3 jennaa jechuudha. Tuqaan bakka kanatti argamu kun yookiin tuqaa baa jennee yoo yaamnu tuqaan baan kun 2,3 jenneeti yaamnaa jechuudha. Egaa as keessatti kan nuti ilaallu ammas irra deebi'ee isiniif haa kaasu. As keessatti egaa wanti guddaan nuti ilaallu siiqeewwan xaa fi yaa jennee eega kanatti goone kanaan xaa jennee isa ol deemu kanaan immoo yaa jennee jirra. As keessatti egaa gara kanatti yeroo achi deemnu xaarra poozitiiva deemna jennee bakka kanatti asii yoo ol deemnu ammallee yaa irratti poozitiiva jennee kanaaf jechuudha. As keessatti xaanis poozitiivii yaanilleen poozitiiviidha jechuudha. Maal qarxii tokkoffaa keessatti maali? Xaanis poozitiivii yaanis poozitiivii. Kanaafuu mallattoowwan isaan qarxii tokkoffaa keessatti agarsiisan lachuutu poozitiiviidha jechuudha. Gara qarxii lammaffaatti yoo dhufne qarxii lammaffaan as keessatti mallattoowwan argaman asiin xaa kanarra yoo akkana adeemne xaan negatiiviidha. Negatiivii jennee yaan asii yoo adeemu yaan maal agarsiisa? Poozitiiviidha jechuudha. Kanaaf negatiiva qodduu poozitiivaa jenna. Asitti qarxiiwwan sadaffaa keessa yoo dhufne qarxii sadaffaa keessa yoo dhufne asii yoo akkana as deemnu dalga xaanis negatiiviidha. Yoo gad adeemnu yaanillee negatiiviidha. Isaan lachuu maali? Qarxii sadaffaa keessatti yaadhaa fi xaanilleen negatiiviidha jechuudha. Yaa fi xaanilleen negatiiviidha qarxii sadaffaa keessatti yaadhaa fi xaanilleen negatiivii akka inni ta'e agarraa jechuudha. Gara qarxii afuraffaa keessatti yoo dhufne qarxii afuraffaan bakka kanatti argama. Asiin dalga yoo adeemnu xaa kana qabannee yoo achi deemnu xaan poozitiiviidha. Yoo gara gadii deemnu immoo yaan negatiiviidha waan ta'eef kan nuti dura yaamuu qabnus yeroo hundaa'u isa siiqee xaarra jiru dubbisuu qabna. Dura siiqee xaarratti poozitiiviidha waan ta'eef poozitiiva qodduu jennee negatiiva yaan booddee dubbifama waan ta'eef yaan asiin gad deemu kun negatiiva ta'a jechuudha. Kana jechuun yeroo as keessatti isaan lamaan wal kibban fakkeenyaaf asii yoo ol deemne xaarrattii fi asiin dalga yoo achi deemne yaarratti bakki isaan lamaan itti wal kibban kun poozitiivii qarxii tokkoffaa keessatti. Qarxii lammaffaa keessatti yoo asiin akkana ol deemnee fi yoo asiin akkana dalga deemne bakki isaan lameen itti wal kibban xaan negatiiviidhaa fi yaan poozitiiviidha. Qarxii sadaffaa keessa yoo dhufne asiin xaarraa yoo kana gad deemnee fi yaarraayis yoo akkanatti dalga deemne qarxii sadaffaa kana keessatti wanti uumamu isaan lachuutu negatiivii akka inni ta'e barra. Gara qarxii afuraffaa keessatti yoo dhufne asirraan yoo gad adeemne akkana xaarraa
yoo gara gadiitti adeemnee fi yaa irraa akkana dalga yoo deemne bakki isaan lameen itti wal qixan kun xaan poozitiiviidha. Xaan poozitiiviidhaa fi yaan ammoo negeetiivii irraa ka'uu isaan nu agarsiisa. Kanaaf qabxii tokkoffaa keessatti lachuu poozitiivii, qabxii lammaffaa keessatti xaan negeetiivii fi yaan immoo poozitiivii, qabxii sadaffaa keessatti immoo isaan lachuutu negeetiivii, akkasuma qabxii afuraffaa keessatti xaan poozitiiviidhaa fi yaan negeetiivii akka inni ta'e hubannaa jechuudha. Inni biraa yoo ilaallu hubadhu jeega. Kanaaf isuma amma dubbanne kana qabxii tokkoffaa keessatti lachuu poozitiivii, koordineen lamaanuu poozitiiviidha. Qabxiiwwan lammaffaa keessatti koordineetii xaan negeetiivii fi koordineetii yaan poozitiivii. Qabxii sadaffaa keessatti immoo koordineetiin lamaanuu negeetiivii fi qabxii afuraffaa keessatti koordineetii xaan poozitiivii yoo ta'u koordineetii yaan ammoo negeetiiviidha. Egaa kunis akka kanatti asirratti kan agarsiifamee jiru kunoo akka kanatti mul'atee jira. As keessatti poozitiiviidha. As keessatti immoo qabxii kana keessatti kan nuti agarru qabxii tokkoffaa kana keessatti kunoo lachuutu poozitiivii ta'ee jira. Qabxii lammaffaa keessatti xaan negeetiiviidhaa fi yaan poozitiivii. Qabxii sadaffaa keessatti qabxii yookiin qoqqoodaminsa jechuudha. Qoqqoodaminsa sadaffaa keessatti lachuutu negeetiivii fi qoqqoodaminsa yookiin qabxii afuraffaa keessatti xaan poozitiivii fi yaan negeetiivii akka inni ta'e agarraa jechuudha. Inni itti aanu yoo ilaallu hubadhuma jalaa gara gaafii lammaffaatti yoo dhufnu gara qabxii lammaffaatti tuqaan koordineetii diriiroo irratti kenname paa yoo ta'e sararaa olee tuqaa kana keessa darbu fudhachuudhaan bakki inni siiqqee xaa irratti qaxxaamuru aa fi bakki inni sarara dalgee fudhachuudhaan bakki inni siiqqee yaa irratti qaxxaamuru immoo baa yoo ta'e paan cimdii tartii a koomaa baatiin ibsama ja'a. Paan walqixanii ta'a a koomaa baa jechuun barreessina. Haala kanaan aan koordineetii xaa yookiin absiisaa, baan immoo koordineetii yaa yookiin oordineetii jedhama. Cimdiin a koomaa baa cimdii tartii jedhama ja'a. Egaa asirratti yoo ilaalle mee fakkima kana haa ilaallu. Egaa fakkii kanarra kan jiru yoo ilaalle egaa bakki jechuudha siiqqee xaa irraa ka'uudhaan gara siiqqee gara sararaa olee kana yoo adeemnu jechuudha. Asiin ol yoo adeemnu asirraan yoo ol adeemnu baarratti bakki nuti itti dhufnu bakka kanatti wal qixaa jechuu isaan lameen kun yaadhaa fi xaan bakka itti wal qixanii jechuudha. Bakki isaan lamaan itti wal qixan kun yoo bakka tanaaf a kennine bakka tanaaf ammoo baa kennineef a koomaa baa jennaanii jechuudha. Tuqaa baa kanaan tuqaa baan wal qixanii ta'a a koomaa baa qoodduu mallattoo haammattuu keessa keenya jechuudha. Kanaaf gaamma asirratti koordineetii xaa jennaan jechuu isa asiin labbaa deemu kana sararoota kanarratti argamu kun aan kuni koordineetii xaa yookiin ammoo absiisaa jaamaa jechuudha. Koordineetii xaa yookiin absiisaa jaamaa. Akkasuma asirraan hogguu ol deemnu baan asirratti yaadhaaf kenname kun koordineetii yaa yookiin oordineetii jedhamuudhaan beekama jechuudha. Oordineetii jedhamuudhaan beekama. Amma gaa bakki tuqaa kuni tuqaa baadha yoo jenne tuqaan baan wal qixanii tahaa qoodduu keessatti a koomaa
bakkuma isaan lamaan itti wal tuqan jechuudha. Yaarraa ka'ee asiin yeroo ol deemu xaarraa ka'ee gara olitti hogguu ol deemu yaa baarratti dhaabbata. Akkasuma baarraa ka'ee gara dalgaatti hogguu achi deemu xaa irratti dhaabbata. Kana jechuun A koomaa baa kun lakkoofsaan bakka bu'aa jechuudha. Lakkoofsaan bakka bu'uu danda'a. Amma fakkeenyumaaf malee A fi B fudhatee kan inni asirratti akka himu taasise. Qabxii gara sadaffaatti yoo dabarru xaa fi yaan kamiifuu lakkoofsa xaa fi yaa kamiifuu cimdiileen tartii xaa koomaa zeeroon siiqee xaa irratti argama. Koordineetiin yaa zeeroodha jaa. Akkasumallee zeeroo koomaa yaan siiqee yaa irratti argama. Koordineetii xaan zeeroodha. Fakkeenyaaf takka koomaa zeeroo fi zeeroo koomaa negatiiva takka koomaa zeeroon siiqee xaa irratti argama. Akkasumas tuqaan zeeroo koomaa takkaa fi zeeroo koomaa negatiiva takka siiqee yaa irratti argama jechuudha. Mee fakkeenya tokko yoo fudhannee ilaalle fakkeenya tokkoon mee isinitti agarsiisu. Egaa asiin yoo kanaan siiqee yaadha jenne kanaan dalga adeemu kanaan ammoo siiqee xaadha jenne. Egaa asirraa yoo kaane jidduun tun handhuurti tun zeeroodha jenne. Yoonii fi gaamma zeeroo koomaa takka yoo jenne kana jechuun sararri kun kan inni argamu yaa irratti argama. Tuqaan bakkitti argamu yaa takka irratti argama jechuudha. Yaa takka irratti argama jechuudha. Akkasumallee zeeroo koomaa negatiiva takkaa yoo jenne zeeroo koomaa negatiiva takkaati yoo jenne asiin gara gadiitti negatiiva takka irratti argama. Xaan zeeroodha jechuudha. Yeroo asiin ol deemnus xaan zeeroodha yaan takkaa jechuudha. Xaan zeeroodha yaan ammoo takka. Xaan zeeroo handhuura irratti argamu yaan ammoo takka. Yoo asiin gad adeemnullee xaan zeeroodha. Xaan zeeroo yaan negatiiva takka jechuun nutti agarsiisa. Yoo ammoo asii handhuura irratti yaan zeeroo yoo ta'e xaan ammoo negatiiva takka yoo ta'e siiqee xaarra jira jenna. Fakkeenyaaf takka koomaa zeeroodha yoo jenne xaan takka yaan zeeroodha jechuudha. Kana jechuun sararri kun siiqee xaarra jiraachuu isaa nutti agarsiisa. Akkasumallee negatiiva takka koomaa zeeroodha yoo jenne xaan negatiiva takka yaan zeeroo handhuura irra jira jechuudha. Sararri kun siiqee xaarra jiraachuu isaa nu agarsiisa jechuudha yeroo kanatti. Yoonii fi ammoo zeeroo koomaa takka jee siiqee yaarra jiraachuu nu agarsiisa. Xaan zeeroodha yeroo sanitti. Akkasumas zeeroo koomaa negatiiva takkaa yoo jee xaan zeeroodha yaan negatiiva takkaa sararrichi siiqee yaarratti argamuu isaati nu agarsiisa jechuudha. Tuqaan kenname san siiqee yaarratti argamuu isaatiin nutti agarsiisa. Inni itti aanu gara qabxii sadaffaa kanumaan goolabama. Qabxiin sadaffaan kanumaan goolabama. Gilgaala 3 takka kan jiru yeroo biraatti qabadhee kaniin isin dhiyaadhu ta'a. Asirratti illee ilaaluu ni dandeenya. Tuqaalee koordineetii diriiroo armaan gadii irratti argaman cimdiilee tartii isaanii barreessi jaa. Tole egaa cimdiilee tartii isaanii barreessi hogguu jedhu fakkeenyaaf mee haa dalaynu asuma irratti haa isiniif dalagu. Tole amma bakkitti aan argamu kun yoo ilaalle aan bakki inni itti argamu cimdii tartii kana egaa tuqaa A jennee yoo moggaafnu tuqaan aan xaarratti dura yeroo hundaa'u xaa dura yaamna waan ta'eef negatiiva 3 koomaa yaarratti immoo 2 irra jira waan ta'eef akka kanatti
keenya cimdilee isaanii hundaa barreesse waan jeef ammallee yoonii fi daa yoo fudhanne jalqaba xaadha kan nuti yaamnu xaa yaamnaa xaan lamarra jira asii xaan bakki xaan itti argamu kun 2 bakki yaan itti argamu immoo yaan 3tu argama bakki isaan itti wal qaban daarratti bakki isaan itti wal qaban kana gaafa yaamnu 2,3 jennee kana yaamna akkasumallee bakka itti caan argamu yoo ilaallee caan siqee xaa irraa negatiiva 2 irratti argama yeroo hundaa'u caa yaamna jennee siqee xaa irraa negatiiva 2 irratti argama negatiiva 2 eega jennee negatiiva 2 qoodduu akkasumallee siqee yaa irratti illee negatiivuma 2 irratti argama akkasuma gara baatti yoo dabarree baa yoo laallu baanis walqixani ta'a cimdiin tartiibaa irratti argamu asirraa yoo handhuurarraa kaanee achi deemnu xaa irratti 3 irratti dhaabbannaa 3 koomaa jennaa akkasuma yoo gara gadiitti adeemne yaa irratti negatiiva 3 irra dhaabbannaa bakki isaan itti wal qaban kunis 3 koomaa negatiiva 3 jennaani akka kanatti gaafii tokkoffaan kanumaan gabaabbataa jechuudha gaafii tokkoffaan kanumaan dhuma mee gaafii itti aanu gara gaafii lammaffaatti yoo daballe gaafii lammaffaatti dabarre yoo ilaallu koordinaatota armaan gadii diriiroo lakkoofsaa tokkicha irratti mul'isi jaa kanaas akkuma kanatti diriira tokkicha irratti mul'isuu ni dandeenya jechuudha diriira tokkicha irratti gaafa jiru akkanumatti xaasiin kana yaa yoo jenne kanaan immoo xaa yoo jenne bakki itti aan bakki inni itti argamu handhuraa jechuudha isaan lachuu 0 bakki itti ta'an handhura irratti akkasuma baarratti jechuudha baarratti cimdiin tartii negatiiva 4,0 kan jiru negatiivni 4 xaan yeroo yaamnu naannoo kanatti argama akkasumallee 0 ammoo handhura irratti argama waan ta'eef siqee xaa irratti argamu isaati nu agarsiisa jechuudha tuqaan caan jechuudha tuqaan caan siqee xaa irratti argamuu isaa nu agarsiisa akkasumallee caa irratti kan jiru tuqaa aan siqee yaa irratti argamuu isaa nu agarsiisa jechuudha xaan 0 yoo ta'u yaan 3 jechaa jiraame kana jechuun siqee yaa irratti argamuu isaa nu agarsiisa mee yeroo muraasaan booddee itti deebi'ee isiniif haa xumuru ammaaf asuma irratti haa goolabnu.